harka fuunee akkam jirtu dhaggeeffatootaa fi daawwattoota chaayinaalii fuwaal show jalatti argamtan nageenyi keenyaa kan kabajaaf jaalala bakka jirtan maratti isin bira nuuf agahu jechuudhaan eegalla. Akkasumas oduu guyyaa har'aa isin biraan ga'uuf ani maqaan kiyya Neeymaar Fuwaadiin jedhama. Hawaasni godina Iluu Abbaaboor humna addaa poolisii Oromiyaaf sangoota 15 arjoomuun isaaniis beekameera. Akkasumas sadaasa 14 bara 2013 godina Jimmaa aanaa Cooraa Botor ganda Caandoo Adaarootti misoomni jallisii qamadiis daawwatameera. Gandichatti laga Gibee irratti araddaa dinqilaa jedhamutti lafa jallisii qamadii fi misoomaa jiru hektaarii 54 ol kan qotamee fi facaafamuuf kan qophaa'e jiraachuusaa bulchiinsi aanichaa obbo Geetuu Qannaatiin guyyaa har'aa haala irra jiru daawwachuunsaas beekameera. Oduu gara Tigraay irraa arganne waamicha xumuraa sa'aatii 72 qofatu kenname jechuunis dhagahameera. Sa'aatii kenname kanatti yoo hin fayyadamne tarkaanfii xumuraa akka irratti fudhatamu muummee Dr. Abiy Ahmed dhaamsa isaanii dabarsaniiru. Akkasumas raayyaan ittisa biyyaa magaalaa Tigraay Maqalee seenuuf kiiloomeetira 50 qofatu hafe jechuunis dubbataniiru. Oduu dabalataa ijoolleen shanan gibee baaleetiif birmatan jechuun obbo Tamkiin Shariif dubbatan fuula feesbuuka isaanii irratti. Akkas jedhan sabboonummaan oromummaatu akkasitti hiikama jechuunis dubbatan ijoolleen shanan gibee hojii hojjetaniif galata guddaa qabdu jechuunis galatoonfatan. Hooggantoonni fi miseensonni gamtaa barattoota yuunivarsitii Jimmaa fi gamtaa barattoota shanan gibee fi ijoollee waldaalee garaagaraa gurmaa'an tokkummaadhaan waliin qindoominaan haala namatti toluu fi abdii namatti horus jedhanis dubbataniiru. Barattuu Ayyaat Ibraahim siif jirra jedhanii birmataniiru. Ummanni shanan gibee sagantaa baala cabsaa kanaaf birmannaan isin gootan akkuma yeroo hunda aantummaa fi obbolummaa fi dabalatee oromummaa keessan kan itti agarsiifudha jedhanis dubbataniiru. Guyyaa lama keessatti qarshii 2,000,000 magaalaa Jimmaa qofa keessatti funaanameera. Boris magaalaa Aggaarootti sagantaan baala cabsaa kun kan geggeeffamu akka ta'e koreen gargaarsa irraa odeeffanne dubbatan. Egaa dhaggeeffattoota keenyaa fi daawwattoota chaayinaalii kana jalatti argamtan oduu haaraa fi guyyaarraa oduu haaraa argachuu yoo feetan sabiskiraayib gochuu hin dagatina. Nuuf jiraadha horaa bula.
Hala yo show, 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 hala yo show